Keessanii dagaagee itti haa fufu. An haa dhufu keessummoonni marti. Xayyaaraan bararaa, miilaanis shararaa, konkolaataan hin jiru. Nadaajiin dabalee warra biyya jiruuf. Nadaajiin dabalee warra biyya jiruuf. Warra biyya jiruuf. Allahu Akbar. Miilumaan dhuftanii fagoorraa kaatanii nama ra'anii. Mee taa'aa boqadhaa bakka nuuf qabadhaa. Mee taa'aa boqadhaa bakka nuuf qabadhaa. An addaan hin baafne dhiiraaf shamaraani hunduma dardaraa. Simannaa keessaniif asitti wal geennee teennee simannaa keessaniif asitti wal geennee teenne keessummoota keenna. Alhamdulillah jedhaa mee hundi keennaa. Baay'ee dhabareenna. Alhamdulillah jedhaa mee hundi keennaa. Baay'ee dhabareenna. Akkam nagaa jirtu nageenyi akkam nagaa jirtu nageenyi baga nagaan dhuftan nutis nagaadha. Mee harka dhiqadhaa nuuf nyaadhaa nuuf dhugaa wanta feetanirraa nyaanni aadaas jira waan feetan filadhaa waan feetan filadhaa hundaa ajajadhaa har'a mirgi keessanii hundaa dabaladhaa har'a mirgi keessanii hundaa dabaladhaa markaza faafiruu ilalaa dhuftanii waa hin jiru jettanii waa hin jiru jettanii hin dubbatinaa nu duuba galtanii. Alhamdulillahi waa hundaa ni beekna. Waan keessummoota keennaa ol kaayannee akkasitti beekna. Waan keessummoota keennaa ol kaayannee akkasitti beekna. Abbaa keennatti himannee ol kaayanne eenyu inni bartanii sila ni dagattanii ustaaz kaayyoodha bar isaan ustaaz kaayyoodha bar isaan. Rabbitu nuu kenne bar haadhas haadha jabduu qabna isiin eenyu beektu dhadhaa fi itittuu bulbula waan hedduudha qabna foon qayyii foon xibsii shaklaa xibsiinis jira yoo barbaaddan filadhaa isiniif hiriira nyaata aadaa keessas dhangaa fi finiina caccabsaan ni jira kan biraas ni jira hundaayyuu filadhaa isiniif hiriira bunnis kunoo danfe dhugaatiin qophaa'e jalqabni aananii siifuu mee ol ba'i sabaree as fidii sabaree as fidii hundaa waliin ga'i sabaree as fidii hundaa waliin ga'i lallaafaanis jira horra isan feeneef mee itti as jira yeroon illee ga'ee kara qophii ka'uuf achin tarkaanfadhaa kara yaada kiyyaa maqaa rabbii kennaa bu'uura godhadhee nagayaaf rahmata nabii irratti buufadhee akkam nagaa jirtu xiqqaaf guddaan keessan martuu baga nagaan dhuftan har'a asii wal geettanii alhamdulillaahi kan har'aan nu geette umrii teenya keessa barakaa nu geette umrii teenya keessa barakaa nu geette. Allahu Eenyu kanaan ga'e sila ni laata? Eenyu kanaan ga'e sila ni beektuu laata? Gargaarsa rahmaaniif ustaaza keenya qaaleedha. Galanni jaannata obsaan nu qabanii kunoo har'a arganii firii ijoollee isaanii congratulation dursaan kan ustaazaatiini. Congratulation dursaan kan ustaazaatiini. Congratulation biroo kan koo qaalee hawwii yeroo dheeraa har'a gammadde obsaa koo siin jetti bar harmeen si deette obsaan kana geette alhamdulillaahi kan kanaan si ga'e ammas nuuf jiraadhu umrii nuu dheeradhu fuulduratti nuuf deemi fuulduratti nuu kaadhu umrii naaf dheeradhu Kaalid koo qacalee umrii naaf dheeradhu Kaalid koo qacalee. Allahu Akbar. Baga nuuf gammaddan jenne hundaan baga nuuf gammaddan jenne warra hundaaf warra hundaan kan asin wal ga'e markazni faafiruu ilallaa yaa madda beekumsaa dukkanarraa nu saaqxee kunoo kana nu garsiifte karaa ifa haqaa Allahu Akbar. Si qabannee karaa dheeraa caarraa kana arganne yaa madda beekumsaa walaloo kan kootis asumatti hin geessaa dogoggorri yoo jiraate dhiifamaan naaf godhaa namni numa baleessa assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu jechuudhaan geggeessa assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Hadha aliif baa jettee kunoo hadha as geesse. Abdii yeroo fagoo kan eegaadhaa turte hadha guyyaan geenyaan eebbaaf qophooftee, nu hundumtuu gammannee maasha Allah jenne, nu hunduu gammannee maasha Allah jenne. Yaa ustaazii koo qaalii, ustaaza Buzeedii. Gammannee maashaallah jenne. Allahu akbar, takbiir. Haamileen hin jiru, kan warri as gubbaa jirtan shooshowanaa dhufu jennee jirra. Yaa ustaazii koo qaalii, ustaaz Abuzeedii, baga itti geessanii guyyaa hawwaa turtanii, firii laffaatii keessanii baga argitanii, hundi keessummootii baga gammaddanii isiniin jedhanii. Mabruuk, alfa mabruuk, nu gammachiiftanii. Mabruuk, alfa mabruuk, nu gammachiiftanii. Yaa ustaaza Buzeedii, ani numaan beekaa seenaa kaleet turtan, kaleessa diin barsiisuun markaza jaartanii, kaleet tokko lama jedhee barataan dhufuu eegalee, barsiisaa asiin geessan ifannaa tokko malee, hunda ija tokkoon laaltu beekaa fi wallaalaa. Yaa ustaazii koo, sis sammuu doome wallaana. Yaa ustaazii koo, sis sammuu doome wallaana. Sammuu doome wal'aanaa. Allahu akbar. Allahu akbar. Haamileen ustaaza Ameerikaa. Ustaaza Saaliyaa. Arraba doofaa meeqaa huruufaan qartanii, akka dubbisee qara'uuf meeqa barsiiftanii. Yaa ustaaz Abuzeedii, mudannoo keessaniif hunda obsitanii, haafizaatii kunoo eebbisiiftanii. Jezaan keessan haa taatu jannata, jezaan keessan haa taatu jannata. Jazaan keessan haa taatu jannata. Allahu akbar. Allahu akbar. Aamin aamin jaaladha ustaaza Buzeedii. Har'aniin dubbadha waanin ka'ee dhufeef, markaza Nahjil Qawwiimtuu hadha eebbifame kan marsaa tokkoffaa of duuban deebi'u hammas itti fufaa kan marsaa lammaffaa. Gammannee gammadaa, laa'ikiif takbiirtaan meerri eessa jira? Gammachuu ibsadhaa gammachiisaa jara, gammachuu ibsadhaa gammachiisaa jara. Markaza Nahjil Allahu Qawwiim baga akbar. Marata saaniya. Allahu akbar. Haamile sha. Shab. Markaza Nahjul Qawwiim baga gammaddanii, ifaajii keessan kunoo hadha argitanii, gammanne gammadaa, baga eebbifamtanii, firii hojii keessanii hadha argitanii, firii hojii keessanii har'a argitanii. የዛሬ ምርቃታችን እንላለን ተክቢርታ ተገኛላችሁ ከአላህ ምዝነቱንና ውዴታ፣ አጅሩኩም ምን እንድ ረቢ ምንዳችሁ አይሆንም ካንቱ። የዛሬ ምርቃታችን እንኳን ደስ አላችሁ። የዛሬ ምርቃታችን እንኳን ደስ አላችሁ። Irra deddeebi'ee baga ምርቃታችን እንኳን ደስ አላችሁ። Allahu akbar. Allahu akbar. Ee akkas jabdutiyya afaan Amaaraa ni beektada. Allahu akbar. Ayyee. Nan liqeeffadhe bara. Irra deddeebi'ee baga gammaddanii. Alhamdulillaahi galanii ka har'aan nu gahee rabbuma guddate, gammachuu qooddachuuf kaasii wal gahee, baga gammaddanii eebba obboleettii keessanii እንኳን ደስ አላችሁ። የዛሬ ምርቃታችን ፈታ ፈታ በሉ እንዳትደበራችሁ፣ ፈታ ፈታ በሉ እንዳትደበራችሁ። ፈታ ፈታ በሉ እንዳትደብራችሁ። Allahu akbar. Dhugaatti. Guyyaan kun isiniif bar guyyaa addaati. Baga gammaddee obboleettii koo haafizaati. Aliif baa jettee erga eegaltee, ifaajii firii keetii arguuf baay'ee itti dadhabdee, galanni kan rabbii kunoo har'a argitee, firii dadhabbii kee guyyaa har'aa gahuuf baganaaf gammadde. Congratulation hundumti keessanii, congratulation hundumti keessanii. Congratulation hundumti keessanii. Allahu akbar. Allahu akbar. Aywa. Okay. Mee xiqqoon dubbadhaa waa'ee ustaazii. Ustaazii jechuun bar salphaadha, yeroo dubbatanii baay'ee nama dhibaa osoo hubatanii. Fahamsiisaa quraanaa, qubsiisaa diinii. Yaa ustaaza koo qaalii, ustaaza Buzeedii. Ustaaza Buzeedii, baga laffaatii keessan har'aa argitanii. Baga laffaatii keessan har'aa argitanii. Jiraatu mootichi aalamaa, isinirraa haa qabu waan isin miidhu hamaa, isiniif haa kennu milkii ganda lamaa, isiniif haa kennu milkii ganda lamaa. Isiniif haa kennu milkii ganda lamaa. Allahu Akbar.